እንትና ከኮምቦልቻ ነው የመጣችው። እኔ ነው የተቀበልኳት እዚህ አዲስ አበባ እና ከሳውዲ almost ወደ 17 18 ዓመት ኖራለች። 17 18 ዓመት ከኖረች በኋላ እንዳለ ገንዘቡን የምታስገባው በቤተሰብ account ነው እና የሆነ ነገር ሲፈልጉ ቤተሰብ እናት፣ አባት፣ ወንድም ሲፈልጉ ከዛው አንሱ ነው የምትለው፣ ከዛው አንሱ ነው። እና እሷ በጣም ብዙ ብር ነበር የጠበቀችው ይኖረኛል ብላ እና እዚህ ስትመጣ account ቷ ላይ almost ወደ 7,000 ምናምን ብር ብቻ ነው የቀራት እና ራሷን ስታ ወደቀች። ከዛ በኋላ ተለከፋት መሰለኝ እና ብቻዋን ማውራት ጀመረች። በጣም ብዙ ቦታ ወሰዷት፣ ወደ ዱዓ ቦታ ወሰዷት፣ ወደ ሕክምና እስኪ psychiatrist ይመልከታት እና እስኪ እንደው ምናምን ሲሉኝ እኔ ተቀብዬ እዚህ አዲስ አበባ እንትን አልኳት እና በጣም ብዙ እህቶች አሁን እንደው ገንዘባቸውን ሙሀባ ብለው የሚያስቡት፣ ለቤተሰብ መርዳት ብለው የሚያስቡበት ወይ በጣም የተሳሳተ ነው እና በተለይ እዚህ ከመጡ በኋላ ሳያገቡ ሳይወልዱ እድሜያቸውን 10 ምናምን ዓመት በስደት ካሳለፉ በኋላ ገንዘቡም የት እንዳለ ሳይታወቅ እነሱም ወይ ደግሞ ይሄ ቁንጥብጥቦሽ እርዳታ ቤተሰብን ብዙ አያስደስትም። ለጊዜው ነው የሚደሰቱበት እንጂ ነገ ጧት ተቸግረው ሲመጡ ልጅቱ ምን አለች ኋላ ላይ፣ እኔ ከገንዘቡም በላይ ስናገራቸው የትም ስትንዘላዘይ ከርመሽ ያሉኝ ቃል ነው አይምሮዬን የጎዳው አለች። እና ይሄ እንደው ሳያውቁበት በጣም ብዙ ገንዘቡን ካባከኑት በኋላ ወይ ደግሞ ለቤተሰብ ከረዱ በኋላ እዚህ ሲመጡ ወይ ትዳር የላቸው ወይ ቤት የላቸው፣ እድሜያቸውም ከፍ ብለው እንደገና ደግሞ እናት አባት ቤት ሲገቡ ሳውዲ ያሉ ገንዘብ እየረዱ የነበረው ፍቅርና እዚህ ከመጡ በኋላ ያለው ፍቅር ይለያይባቸዋል እና በጣም ብዙ እህቶች እየተጎዱ ያሉት በዚህ ጉዳይ ነው። እና እስኪ እንደው በዚህ ጉዳይ ላይ የሆነ ነገር ብታስተላልፍልን ኡስታዝ። ወላሂ እንደው የእነዚህ እህቶች ጉዳይ ላይ በጣም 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 መሰራት ያለበት ነው። የዋሆች ናቸው። በመስጅዱም በየትኛውም ሰው ታመመም ሲባል እኛም ያው እርዳታ ስናሰባስብ እነሱ ናቸው ከጎናችን ያሉት እና እነሱ ግን እንደዚህ ምክር ያስፈልጋቸዋል ብዬ አስባለሁ ኡስታዝ። እኔም እየጨረስኩ ነው already። አብሽር። ሀቂቀተን እነዚህ እህቶቻችን አላህን ሊፈሩት ይገባል። አላህን መፍራት ደግሞ የሚቻለው በእውቀት ብቻና ብቻ ነው። የማያውቅ ሰው አላህን ሊፈራ አይችልም። ለምሳሌ እህትና ወንድሞቼ ሆይ፣ ሰው ገጠርም ላይ ሆነ ከተማ ላይ ምን እንደሚበላ ይታወቃል። ከዛች ከምግብ ውጭ ያለችውን amount ወይም ገንዘብ ለምን ትሰጣላችሁ? ምክንያቱም እዚህ በጣም በሚገርም ሁኔታ እኔ በጣም ለብዙ ኢትዮጵያዊ ወላጅ እፈራለሁ። አኼራ ላይ አላህ ይጠይቃልና ማለት ነው። እነዚህ ልጆቻችሁን እነሱ ሲልኩ እኔ አሁን አረብ ሀገር ሲባል ድሮ ስለማላቀው ለመጀመሪያ ጊዜ ኡምራ ሲሄድ ነው ያየሁት። ሙቀቱ፣ እንቅልፍ ደግሞ በአግባቡ አለመተኛታቸው፣ የተዛባ ይሄን ሁሉ መከራ አይተው የሚያገኟትን ብር እዚህ ይልካሉ። እኔ ቤት የምትሰራ አንዲት ልጅ ነበረች። ከባለቤቴ ጋር ተነጋገርንና ወደ ውጭ ሀገር ካልሄድኩ አለች። አግቢ ያልናት እዚህ። ከዛ ከልጁ ጋር ተነጋገረች። ሰርቼ መምጣት አለብኝ አለች። ከፊሎቹ ገና ለገና እንግዲህ የኒካህ ባል ቢሆን ጥሩ። አንዳንዶቹ ምስኪኖች እኮ ስመጣ ያገበኛል ብለው ራሱ ምን ያደርጋሉ? እዚህ ጫት ለሚቅም ወንድ ብራቸውን ይልካሉ። አረ ቤት ሰርተህ ጠብቀኝ ይሉታል። እሱ ደግሞ ሌላ ነገር ሰርቶ ይጠብቃቸዋል። ከዛ አቅላቸው ይነካል። እኛ ሆን ብለን በሸሪዓ የምንጃጃልበትም ሆነ ንብረታችንን ማጥፋት የሌለብን ስንት ጉዳዮች አሉ። ከዛም ውስጥ ወላ አባት ወላ እናት ይሆን የሚበሉት ይሰጣቸዋል፣ የሚጠጡት ይሰጣቸዋል። አቅለኛና አላህን ፈሪ ሆነው ለልጆቻቸው የሚያስቡ ከሆነ በአካውንታቸውን ቢቀመጥ ችግር የለም። እኛ አገር ግን እንደዛ አይደለም። ልጅን ልክ እንደ አህያ፣ ለአህያ እንኳን እኮ ዘኑ ተብለዋል። ትላክ እሷ እዚህ ቸበርቻቻ ነው፣ ይቃማል፣ ይበላል፣ ሀታ ይዋሻል። አባትሽ ታሞ ሊያናግርሽ አይችልም ይላሉ። ብሩ ሲላክ እነሱ ጀማውን እየጠሩ ይቅማሉ። እነዚህ እህቶች ሲመጡ ጮቤቱ ለእናቴ 50 ኪሎ ላክላት፣ አራት ነጥብ በርበሬው እንደዚህ እንደዚህ ላክላት። ከዛ ለእጃቸው ትንሽ ብር የሚያጅበው እኮ ማለት ነው። በሀገር ሴቶች እኮ ሙቀቱ የሆነ ነገር አድርጓቸው ጨለል ብለው ነው የሚመጡት ይላል። እንደ አፉ ራሱ የመሳሰለው ከዛ ላይ የሚያስፈልጋቸውን ብቻ የሚበሉ የሚጠጡትን፣ እህል የማያርሱ ከሆኑ ራሳቸው ለምሳሌ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jirtan, fayyaa keessanii, nagaa keessanii jirtu? Baga jiraattanii, baga Rabbiin sa'a kana isin geessise. Egaa waa isin dhageessisee ka'ee jechuudha. Duraan dursatti otoo salaamata isin hin gaafatiini. Egaa waan adeemaa jiru guyyaa guyyaarraa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Akkuma dhagaa jirtan egaa. Aboo Miiraan kun, Aboo Miiraan nama Suudii keessa ture kanaan dura jechuudha. Amma garuu jireenya isaa Finfinnee keessatti kan inni oofataa jiru, Suudii keessa galee jechuudha. Akkasuma obboleettiin keenyi akkuma dhageessan egaa waggaa meeqa umurii ishee achitti fixxee, maatii ishee irratti birrii ergattee, gaafa isheen asii galtuu Aboo Miiraatu booleetii dhaqee ishee taqabbalee jechuudha. Galtee gaafa maatii ishee bira geessu birrii kan isheen assaabdee, kan isheen itti eeggataa jirtu birriin baay'eedha. Gaafa birrii gaafattu birriin suni akka isheen yaaddeetti isheef hin jiru. Akka isheen assaabdee sanas, bakka isheen assaabdee sanas birrii suni hin jiru. Deebitee birrii sana gaafattee birrii dhabduu akka lakkafamuu taatee, afaan ishee hidhamee ofumatti haasa'uu jalqabdee kan inni jedhe jechuudha Aboo Miiraanii. Isa boodarra bakka hundaa geessinee, quraana geessamtee, uma geessamtee, bakka ofumaa ofitti haasa'uu jalqabdee of gadhiistee kan inni jechaa jiru jechuudha. Deebisee maal taatee jennaanii, ani jette birrii nyaatan isaan irraa waan birrii isaan gaafadhu eddee barbaadde zalazzalamaa turte, akka barbaadde taa'aa dhuftee turte, waan birrii nu gaafattaa jedhanidha jechuudha. Ani muluu sagalee isin hin dhageessisne, baay'ee tokko nama gaddisiisaa, gar tokko ishee isin dhageessise jechuudha. Waan akkasiifaatu jira akkuma argaa jirtanii. Namni ustaazina kan isaan jedhanii Aboo Miiraan egaa achitti mee kana faamii dhaamsa dabarsaa jedhaniiti kan isaan liibirra galanii haasaa jiran jechuudha. Akkuma argitan egaa ustaaz akka jedhanii haadholii Itoophiyaatti baay'ee nama gaddisiisa, nama azansiisas kan isaan jechaa jiran, keessumaa akka Itoophiyaa kanaa jechaa jiranii. Ilmoo isaanii akka harreetti, ani gizeen umuraa Suudii deeme argee jira. Gubaasaa sana akkasitti ilmoo isaanii gubattee bobootee fiddee deemanii immoo ilmoo isaanii azanuu dhiisanii ilmoo isaanii kana akka harreetti kan isaan akkas gochaa jiran jedhanii baay'ee tokko gaddaniiti kan irraa haasa'anii. Rabbiin sodaadhaa, Rabbiin sodaadhaa, ilmoo keessanii deebitan an isheen akka isheen taatee fidduu hin beektanii, an isheen hojjettee fidduu gubattee gizee kiffiltiin ga'u ija namaa keessa laaltee gubaa kana dandeessee umurii ishee achitti fixxee, waan hundaa ishee fixxee, yoo biyya galtuu wayiin mana hin qabdu, wayiin birrii hin qabdu, wayiin immoo umurii ishee sanatti hin hafne. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haadholii abbaatu abbaa Itoophiyaa keessa, haadha Itoophiyaa keessaa fi haadha abbaa Itoophiyaa keessatti nama gaddisiisa yoo dhaga'anii kan isaan jedhanii himatan jechuudha. Baay'ee tokko hin ulfaata. Deebanii argitaniittu egaa waan adeemaa jiru samuunii kana bakkuma hundarraati jechuudha. Baay'ee tokko gara nama nyaata. Baay'ee tokko haamilee namaa nama cabsa. Kan isaan jedhanillee hoo achii akkasitti dhuftu umurii ishee dhiirrillee inni fuudhullee umurii fixxee, wazii fixattee, calal jettee dhuftee kan isaan jedhanidha jedhamtee arrabsamti yoo achii deebitullee kan isaan jedhan jechuudha ustaazzi. Baay'ee tokko hin ulfaata dhugaa dubbachuu fi waan garam garamitti deemaa jirru hin beeknu. Yoo abbaa manaatti birriin ergame abbaan manaa waa biraa godheetii ittiitiin dubartii hanbiraa ittiin fuudheetu eegaa. Yoo immoo obboleessatti erganis obboleessi ofii mana isaa han barbaadee mataa isaas guuttateetiyyuu eegaa. Yoo immoo beetasaba abbaa koo, haadha koo jettis haatis akkasii. Baay'ee tokko nama gaddisiisa kan Itoophiyaa keessatti adeemaa jiru. Maali yoo Rabbiin sodaattanii kan isaan jedhanii dhaamsa dabarsan jechuudha. Dhuguma rabbiiti, wallaahi amma baranaa mucaa Baalee moo Harargee, eenyuun maqaansaa na jalaa iyyuu bade, yaa rabbi. Innillee akkasuma dubartiin mucaa intala tokko hin dhuftee Booleetti hin taqabbale jedhee akkasuma odeessa eengadda kana jechuudha liibii irratti. Gaafa inni fuudhee galee birrii isheen dalagataa turte mucaa ilmooma isheetii jedhee, ilmooma ishee kanaan okoontii naa baasii jette jennaan, eshi jedhee okoontii baasee fi suuraasaaf suuraa ishee walitti rukuchiisee okoontii baasee jechuudha. Okoontii sana baasee haadhatti immoo suuraa kuteeti, suuraa isaa irraa kutee suuraa ishee bichaa kunoo sii baasiseera jedhee itti ergee jechuudha. Haati gammachuutiin birrii walitti qabdee gara 9,000,000 buukii sanarra kan isheen naqxee kan innillee jedhee jechuudha. Yoo dhuftee as geessu birrii sana dhabdee isheen illee hin kuftee, bakka birrii buukii keessa gisee dhabdu hin kuftee. Yoo kuftu sana dubbachuu diddee afaan nuti ishee qollofame kan inni jedhee dabarsu jechuudha. Innillee xabalallee geessine, eddee hunda geessine, wanti nu hafeen jiru, akkuma amma aboo biraa kun akkas jedhe kana jechuudha isheen illee jechuudha. Wanti nu hafeen jiru akkasittiin afaan qollofamee akkasittiin jirti kan inni jedhee boo'aa jiru jechuudha. Inni illee mattaraasaa jechuudha. Ilmoon ofiillee jechuudha. Dhugaa rabbii, wallaahi mee ilaala, baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ilmoon ofiillee nama keessaa baatee yoo akkas nama gootu maal jettanii, maaltu isinitti dhaga'ama? Gizee gizee tokko dhugaa rabbii wanti deemaa jiru nama boosisa, wallaahi nama gaddisiisas, nama boosisas. Maaliif? Tokkoffaa haadha jettanis abbaa jettanis achirraas hin milkootan, abbaa manaa jettanis achirraa milkooftan, ilmoon illee yoo akkas nama gootu deemtee maaltu isinitti haa dhaga'amu? Wallaahi baay'ee tokko hamilee namaa cabsa, baay'ee tokko baqa, wallaahi dhugaa isinitti mata, dhugaa rabbii. Ilmoo isheellee akkas ishee godheeti deebitee afaan ishee banamuu didee bakka hunda geessanii dadhabaniiti akkasitti jirti kan inni jedhee odeesse jechuudha. Tabshiish immoo eenyu jedhu mucaa sana jechuudha. Mucaa Amaarinyaa sana, Oromoodha. Bakka hundattuu uummata gargaara jechuudha. Akkas jedhee gadda kana innillee jechuudha. Birrii cheekii godhee suura itti ergaa jechuudha. Sobee jechuudha. Ani ishee isheen ergitu lakunoo irra sii naqeemmaa jedhee innillee cheekii godhee itti ergaa jedha. Asii achi jechuudha. Isheen gammaddee bakka birriin buukii keessaa qaba jettee yoo dhuftee akkasitti immoo birrii sana dhabdu deebitee achumatti kuftee of allaaltee afaan ishee qollofamee akka kanatti haftee jedhan. Akka kanatti haftee kunoo bakka hunda geessamee dadhabee akkasitti teessii kan inni jedhee dabarse jechuudha. Har'allee aboo miiraan illee akkuma kanaan kunoo eengadda Booleetii haqee fuudhee umurii ishee tokkoffaa umurii ishee itti fixxee gowwa dhuftu immoo birrii ishees hin arganne, huma ishees hin arganne, akka barbaadde camallaqamaa turte, bakka barbaadde turte, har'a birrii nu gaafatta kan isaan jedhanii deebii deebisanii, ani birrii nyaachuu isaanii miti na gaddisiise, isa isaan akkas jedhanii na gaddisiise jettee ani isheen himatte jechuudha. Akkatti adeemnu wallaahi ulfaata, wallaahi isa dhugaa sadiitti nu bakka hin ulfaatu, wanti hundinuu hojjettanii dalagattanii galtanii waan meeqa dhabuudha. Tokkoffaa humna keessan dhabdanii, tokkoffaa immoo yeroo keessan gubdanii naa darba jettanii beetasaba gargaatuutiin haadha keessan abbaa keessan bakka namaa geessisadha jettanii otoo isin ibidda xinnaaf gadi jettanii guddaaf gadi jettanii fuulduratti gaffaatanii waanuma hunda waan isinitti dhufus akka gadditanii saqaamtanii otoo jirtanii, jaraatiin immoo nagaa jirra akkasi jettanii akka waan nagaa jiranitti gizee deebisanii asii achitti himan isaanii ni cannaqu jedhee, namoonni garii gariin fayyaa jirra, nagaa jirra, akka gaarii jirra jedha afaan sobee jechuudha. Otoo cinqiitii keessa jiru isaaniin hin cinqu jechuudha. Isaaniin hin cinqu, isaanillee kana rakkina keenya dhagahin jette yoo akkasitti gaffa'amte yeroo ishee gubdee kaatee immoo asii immoo taraa ishee immoo mee naa dabarsaa jettee yoo wayin mana naa ijaaraa, wayin lafa naa bitaa, wayin akkas naa godha, waan kanachi waan baay'eetu jira. Yoo waa dhaxxanii dhabdan sanatti immoo maaltu isinitti haa dhaga'amu? Dhugaa rabbi, wallaahi nama gaddisiisa. Ani mataa kootiin jechuudha waan mataa kootiin duraan argeeruu fi yoo wayii akka kana dhaga'u baay'ee tokko laphee koo na tuqa, ifata manaa godha malee, dhugaa rabbi. Maaliif? Ani mataan koo mana shan dhabeera jechuudha. Mana shan jechuun har'a qaldii miti. Mana shan jechuun jechuudha. Qaldii miti. Namni mana tokkittii dhabee faa kan of rarraasu faatu jira. Mana tokkittii dhabee faana nama meeqa wadoroo irraa citeeru jechuudha. Ani immoo mana shan dhabee, alhamdulillah, rabbiin galannaa gahu hin jirama ona kana wallaahi.